Dhuftee magee bakka jiru as kenni yoo baasuu baatte, magee bakka inni jiru yoo baasuu baatte hin beekne, yaani na haddadanii jechuudha. Maaliif sadada? Natti dhaaddatanii kutan. Maaliif si dhaadatan? Maaliif maal walii qabdan? Mee maal walii qabdan? Mee dhaabbadhu, mee dhaabbadhu, waan walii qaba waan. Mee us Harkaan gattaa yaa waan. Us kaati us. Ati gattaa. Mee ati us kaa. Ati us kaa. Ati us kaa. Osoo gus hin jenne us kaa. Maaliif si haddadan? Rakkinni siif dhalaa walii qabdan, maaliif rakkinni Kalaas eegee siif isaan hedduu jiru? Rakkinni siif dhalaa san hedduu jiru. Maaliif si haddatan? Ati guddifataadha, nama ilmaan guddifatu. Na dhageeffadhu. Maaliif dhalaan si haddaddi? Na dhageeffadhu. Naaf magee wal bira irraa magee na biratti argama. Siitutu mageen si bira jira, bakka inni jiru as baasii naan jedhan. Dhageeffadhu. Mageef dhalaan maal wal qaba? Dhalaa moo? Dhalaa wanni isaan waliin qabani mageen akka waan gartee obboleettii isii jaalateeti gaa kan maqaa isiin itti natti himtu. Akkasitti obboleettiin tiyya isaa acha maraatu jirti, isaa acha dhamoo jirti. Inni isii sobee hiree isii gubee maaliif waan akkanaa dalagaa? Bakkuma inni jiru nu barsiisi. Waan akkam dalaganii hin dhageenye, waan akkanaa obboleettii deemtee dhiira barbaaddu obboleettiidhaaf ni hin dhageenye nuti, waan akkanaa galu wal galu keessatti hin dhageenye waan akkanaa. San isinii wal beeka gaa, isinii wal warra beekaa. dhalaa ta'e wal beeka. Nuti isaan maaliif beekna? Siif beekaa'u. Maalittiin beeka? Beeruma sanuu siif beeka, siif deemaani. Maaliif jecha mana keetirraa yaa'ii gootee ilmaan kee Yaa'ii dhiiftee maaltu godhe? Osoo qoonqoo ilmaanitti kannin ijoollee agabuu dhiiftee dhalaa santu si baasa moo karaa si baasu karaa sanii ati. Barakaatu, jaalatantootaa fi hordoftoota keenya, akkuma gartee jechuudha bahee kun ammaan tanaa jechuudha galaa jira inshaallah. Akkasitti meegaa waan gartee asumaanuu Haliimaan jettu walumaanuu dhageenya. Anilleen gara manaa galaa jira, eegaan bahee magee barbaaduudhaa bahee manatti hin galle, akkasuma magee illee daawoo hin garree inshaallah. Meegaa hundaafuu yoo kan gartee manatti deebi'u taate, eegaan manaa bahee yoo mana jiraate jechuufin manatti deebi'e inshaallah. Akkasitti kunumaan jechuudha galutti jiraan isin jira. Bani. Bani yaa wayi. Salaam alaikum. Naa gaaftan. Dhufte haa. Eessaa wajjin dubbatee siin jenne maal ta'a? Eessaa dhufte? Naa gaaftanii. Na qabna ta'e. Jirtan, eessaa dhufte? Atoo eessaa dhufte? Ani moo. Yaa waan akkuma beettiin magaluu kiyyaa beektaa. Eessa baate? Kun anu as bulee as jira. Wanni hin beekmoo? Anu as buleetiin as oolee. Anu as buleetiin as oolee. Maaltu maatii keetirraa alas si galche immoo? Na dhageeffadhu. Maal goota ala, maal yoonni ala galtu? Yaa na dhageessaa Feeruza. Waan isin jiru na dhageeffadhu. Waan inni itti manarraa fudhatu didde na dhageeffadhu. Waan ati hin ta'e miti bara amma intalti isiin jechaa jirtu ko biraati. Ati kanumaan an dur beeku sani moo? Sanuma ka biraatii miti, na Gara dhageeffadhu. galchanii ka biraas as kaan qophii. Lala, kophii miti, ani isuma sani. Qophii as kaan. Qophii as kaan malee maali ma? Dhabeeyaa. Na dhageeffadhu. Ka dur sani miti yoo ta'e haa dhugumaan gara galtee. Na dhageeffadhu. Maali si dhageeffadhu? Usatti mee dhageeffadhu. Akka isin jala dhageeffadhu. Magee tokko nama biraan dhaqaa jeekee na biraa deema. Kanarraa Mageen kun qabe, mageen ka alas baasa jedhan kana. Ee, isuma sani. Alas baasa isaa mere. Isuma sani, ayyee, na dhageeffadhu. Na dhageeffadhu. Isumarraa ala malee bareeffama keessaa dhufte malee namni alatti baasuu hin danda'u. Maqaan isuma Amma waan hin jiru na dhagaa. Ayyee, si dhageenye. Akkasitti kee na biraa nama biraan dhaqaa jee na biraa kute. Eega na biraa kutee. Haa kutuuree, wandalaattee na deegatti deddeemti, wandalaattee na gadi deddeemti jedhate, hogguu miila baastee inumaa dhalaa hundaan deemte jedhan, dhalaa hunda mana kana fiddee kunoo asitti dhalaa hojjisaa jiru, rabbiin alaatti na fidetti intalti. Yaa fi waan asii Akkanaa kana eessaa fiddeti guyyaa keessa? Ati ilmaan guddifattu, namni ilmaan guddifatuu fi namni wandalaattee olii gadi deddeemtu eessa walitti dhufanii? Ati ajaa'iba qabda immoo, waan addaa fidde Ammoo waan wallaahi. isin Intala jiru na dhagaye. quuftu yoo quufte quufetteetuma nama siitiin hin geessu. Nutuu nama siiti yoo fiddee nu hin geessa fayyaa San na fayyaa isiidha. Na dhageeffadhu kaa. Maalin si dhaggeeffadha fayyee? Isan barbaadaa jeetiin kute. Ammoo asitti anaa mana jiru isin dalagaa kuttee mire dhufanii mageen isii jiraa jaanii dhufanii natti dhufan. Ulaan banaa jirti. Na dhageeffadhu. Dhufanii mire mageen isii bakka mageen jiru as baasii naan jaan. Mageen akkana ijoolleen akka maalittiin beeka dhalaa dhufe. Ijoolleen dhiiruma dhala. Dhalaadha. Dhalaan lama moo takka? Dubbii beekadhu, haa jooytu haa Dhalaan jooytu lama namarraa moo baasan dura. takka? Dhalaan lama moo takka? Lama namarraa baasan dura. Akkasitti ati jibbitus dhaabbu akkasitti jechuudha. Dhuftee magee bakka jiru as kenni yoo baasuu baatte magee bakka inni jiru yoo baasuu baatte hin beekne yaani na haddadanii jechuudha. Maaliif si haddada? Natti dhaaddatanii kutan. Maaliif si dhaadda? Maaliif si maal wali qabdan? Mee maal wali qabdan? Mee dhaabbadhu, mee dhaabbadhu waan wali qaba waan. Mee us Harkaan gattaa yaa waan. Us kaa ati us ati gattaa. Mee ati us kaa. Ati us kaa. Ati us kaa. Osoo gus hin jenne us kaa. Maaliif si haddadan? Rakkinni siif dhalaa wali qabdan maaliif rakkinni siif isaan hedduu jiru? Rakkinni siif dhalaa san hedduu jiru. Maali maaliif si haddadan? Ati guddifataadha nama ilmaan guddifatu maaliif dhalaan si haddaddi? Na dhageeffadhu naaf magee wal bira irraa magee na biratti argama. Siitutu mageen si bira jira bakka inni jiru as baasii naan jedhan dhageeffadhu. Magee fi dhalaan maal wal qaba? Dhalaa moo? Dhalaa wanni isaan waliin qabani mageen akka waan gartee obboleettii isii jaalateeti gaa kan maqaa isiin nan itti natti himtu. Akkasitti obboleettiin tiyya isaa acha maraatu jirti isaa acha dhamuu jirti. Inni isii sobee hiree isii gubee maaliif waan akkanaa dalagaa? Bakkuma inni jiru nu garsiisi. Waan akkam dalaganii hin dhageenye waan akkanaa obboleettii deemtee dhiira barbaaddu obboleettiidhaaf ni hin dhageenye waan akkanaa galu wal galu keessatti hin dhageenye waan akkanaa. San isinii wal beeka gaa isinii warra dhalaa ta'e wal beeka. Nuti isaan maaliif beekna? Siif beekaa'u. Amaantiin beeka. Beeruma sanuu siif beeka siif deemaani. Maaliif jecha mana keetirraa yaa'ii gootee ilmaan kee dhiiftee osoo qoonqoo ilmaanitti kannin ijoollee agabuu dhiiftee dhalaa santu si baasa moo karaa si baasu karaa sani ati. Yaa keessan himan na baasa akkas taanaan maali maali. Karaa santu si baasa. Santu na baasa. Maatii kee dhiiftee karaa sun si baasa. Duuba horee waan inni nan jee. Maatii kee dhiiftee karaa sun si baasa. Waan inni nan jee yoo narraa fudhatu baattan teessanuma teeyya malee teessan hin daleetu miree akkuma isin hin daleetutti oofaa kaanis akkaan beekuttiin oofa. Bar dubbi qayyaramte wanni isin jettan. Ee haa bari isinis akka beektanitti ooftaniin anis akkumaan beeku sanittiin oofa. Akka itti beektu kan Afaan Oromooti. Afaan Oromooti. Ee afaan Oromooti. Akka itti beektu kan itti beeknu akkami. Afaan kamiin akkaan isin himuu barbaaddan? Kana malee. Dhalaan kan maal si haddaddi jenne dhalaan maal sirraa qabdi ati maal si qabdi? Dhalaan akkam si haddaddi? Osoo dhalaan jirtuu dhalaan akkami dhiira haddaddi? Hin dhageenye nuti dhalaan. Si bira jiraati bakka inni jiru as baasii naan jaan. Bakka inni jiru isaa. Gaaffiidha kun. Gaaffiidha si haddaddi duuba dhalaan. Hin beeku gaan yaadu. Hay akkam jechuun. Hin beeku waan wal qabdan dhugaa jirtu son lafa kaayidha dhugaa jirtu sobini. Soba deddeemtu kana dhiisi kijibin sii kijibu hin beeku sii sobu hin beeku sii nagaatiin beekaa amma kun qamisaa qaxaxuma gubba goota. Kabajaadhaan dhugaa jirtu son lafa kaayidha. Ati bar dhufteetuma maali maan jettu halee moo gubbaan itti naa Isiitu awwaara dhuftee. Harka dhalaan nan dhuftee atis jettee bara. Maali kalee maa fi kana hedduutti kana hundi. Eessa bultee eega kalee eessa bultee eessa ooltee kalee Amti yaana eessa bultee arra eessa oolte. Bakkaan oolee bakkaan bule siif hin hima. Bakkee ooltee bultee eessa. Bakkeen oolee bule. Deemeetiin mageen barbaadiyyee fagoo deeme. Magee fagoon eessa? Fagoon magaalota kana keessaa? Magaalota kana keessaa. Magaalota kana keessa duuba fagoon eessa? Eessa fagoon maatii fi irraa nama bulchitu? Za'aa takkaa'u maatii fira nama gabbee ala ture. Dhiiroo akkami jirtu ijoolleen keessan dhiiroo akkami jiru warra hojii sun jee namni yaada. Deemtee ilmaa akkuma wanta laatetti halkanis guyyaas sharri jechaa ooltee dalagaa hunda hiimtee yanka maashaallaa. Na dhageeffadhu kaa. Maashaallaa. Bar qabaan inni jabaattee si. Qabaan qabaa yoo sababte maaltu gaaja? Halkan saa meeqa booda bee deeman si taatu guyyaa deeme bire sa'aatii 4 akkana achi bira kunnaan as booda gaa hin deemu jeetiin bule. Eessa bule? Dhufee mi dubaarra. Bakka kanaan bule waan jin jaarte. Bakka kanaan bule waan jin asiin buleeru. Akka asiin bule. Ee. Duba bakkiin bule. Maa bakka bultetti hin himin. Saahiba tokko biraan bule. Hin bul hin Achirraa bilbiltee ka'ee. maan himin. Bilbilaa jiraami bakka kan. Bilbilaan akkattiin bakka kanaa bule. Hoggaan Na deemuutti eegina. deetiin deeme. Ogguu deemtu ni achittiin deemetteeni. Deemeetiin Niin buletteeni. Deemeetiin Niin barbaadee. buletteeni re. Yoonii fi Anu gosti eegaan bulle. Yoon arge yoon arguu baaddes. Niin bulan jenne re. Niin bulan sin Niin jenne. bule jente. Niin bule jente. Duba na bulchite kaa. Waan hin beekin na bulchite. Na bulchite haalli yeroo na bulcheeti akkanaan ta'e je'ee warra fiitiin mari'atuu dhabu jechuun namni alabba'u jechuudha. Waan dhugaati sirriirra jirti intalti. Amma keessaa isin qabu na dhageeffadhu. Intalti sirriirra jirti. Na Keessaan dhageeffadhu. qabu. Keessaa isin Kan qabu. namaatiin dawwalta kaa. Kan namaatiin. Ee. Akkumatti raqama namaa bakka deemu raqama namaatiin dawwalan. Ee. Ni Kan sana dawwalta. akkasa amala kiyyaa miti na dhageeffadhu. Asii gasii eegaa bule naa isiinu. Gattee eegaa Ofirraa bultanii. bule intalti. Amma Abbaa ilmaaniiti makiinaa deemu maaltu deemu namni akka gabbee hafu jira. namaan Barana barbaadee namni akkuma gabbee hafaa Ayyaa jiraate an dawwalu yoon baadhe isimaan dawwalina. maaltu sirra maaltu maaltu walirra intala ta'u. Jaarsa qadara. Isaa gabbee gisee inni dawwala jee raqamni isaa cufaadha gabbee cufa. Yoomi cufa? Kijiba guddaa ana kijibi jawaala kiyya banaadha. Cufaadha. Cufaa naan jette. Hin cufne Ee wallahi. naan jette. Hin cufne fi jetti Cufaa malee. naan jette kalee cufaa jira naan Walaa jette. shabakaa irratti si Ayyaan baane. anti yaawani mageen eegan barbaadu bee isa Hasaati barbaade sarara hin jiraati. Maa cufatte? Dawwaluu hin yaadanne. Maa cufatte jawaala? Halkan isaa meeqa boodaan gachiisee rafe. Ayyoo yaadattuu baadhe. Hirriba sanuu yaadatteemi. Yaani Hirriba haa sanuu amma yaaddeetuma duuba gachiiftee bakkaan dhaqe nama akkattiin bulcha. Nama akkattiin akka isaan tattaana wajjin bulan hin godha. Maaliif hojii tattaasee Hira naan jaa Mana gachiisee jira. qabdaatis. Guyyaa guutuu deemaatiin oole. Dantaaf deemaa oolte. Dhimma keetiif deemaa oolte. Dhimma kiyya. Eessaan dhimma kee? Hayyee akka kiyya kanaa rabbi naa baasu. Eessaan dhimma keetiin siin jee bara bakka dhimma keetii ennaa eenyu? Dhimma kiyya. Bakki dhimma kee mana keetirraa si baaseef san maatii tee dhukkubsate moo? Maatii teetu ilmootee albayee ala sirraa bade moo? Shabaaba quufee konfoleessa quufee akka dhabee olii gafirraa deddeemeetu bakka wandaraa teente wal geessu bashannanaa bulu. Kanan barbaada maarreen taha mirroon taha waan akkanaa biraa dhiisa jechuudha. Waan akkanaa biraa dhiisa. Waan akkanaa biraa dhiisa. Waan akkanaa biraa dhiisa. Sirrii irra hin jirtu dhugaa jirtu sitti maaliidha. Sirrii irra Sirrii takka irra hin jirtu. Sirrii irra jiraadhee dhiisee bana Bultii tee ni jaalatta. Ani san beekadhu naaf beeka. Ni jaalatta moo hin jaalatta? Atis yoo jettes san isin naa murteessite naa murteeffata. Akkam siin murteessite? Naa murteeffata. Yoo bultii tee hin jaalanne kan talafarraa fuunee qallaan kaalmaa irra kee fudhatte. Waan nan dhugaa itti himu yoo kan fudhatu baattu taate san isinis akka akka irra jiru isinuu ni beektu. Fudhadhuudha malee waan biraan dhageenya. Dhalaa mana fidde sana fudhadhu siin jedhe. Sanii bitama. Wee na dhageeffadhu. Ati dur jirti namni dhalaa tokko yoo jaalate manuma gartee ijoollee irraa qabdu kana manuma jaartii jirtu kana dhalatti dhalaa asumayyuu hamta. Bakka tuffatan fidan bakka tuffatan amma dhiira meeqa garata dhalaa wal cinaa jijjiirsitee wal cinaa rafte. Bakka tuffatan fidanii. Sumo sun duraanumaa raftee jirti akkuma raftetti haa raftu. Egaa sunis raftettee fiddere. Sumo. Raftettee fiddere. Sun amma isin akkamii yaaddan namni tokko dhalaa tokko jaalate deebi'eetuma bakkuma biraatti wajjin jechuudha. Laayifii jaalalaa dabarsa malee mana jaartiin jirtutti waa hin yaamu sii galee na dhageeffadhu. Kun amma jaalattaniis jibbitaniis isinii fudhamtuni fudhamti isinii fudhatamuu baattu bishaan yoo jiraatan bishaan irra gad dhuudaniiti bishaan gad dabarsitan na dhageeffadha. Isinii galee amma isin hanguma aqliin keessan hanguma aqliin keessan goddiiti yaadni keessanii gabaaba akka isin itti yaaddan akka biraa akka inni itti yaaddu akka biraa isinii galee ansanuu dhalaa sanuu takka argeeti isin beeku. Agarteen beektu maa saddaddiin jee baran. Maa saddaddiin. Bakka kanaan jiraa baran. Sababni isin na addaddee funarraa hin baafne nan gaafanne eessatti isin kana hunda akkamatti kaatanii lafaa kaatanii haasa'uun faayidaa qaba. Bar ani faayidaan qabu faayidaan qabu ani kitti natti.